Qabi basias. Marachita. Maarsi goona marachita. Maarsi goote. Qullaa ishee moo? Daandiirra deemtu? Si jedhee? Waaqayyo jedheera? Si jedhee hoo? Ammas ati hafuura xinqolaadha? Waaqayyo hin beektu ishee. Waaqayyo hin beektu? Beekti mana qaallichaa malee. Mana qaallichaa? Qaalluu eenyu faana irra deemta? Eenyu faana qaalluun? Eenyu bira? Gindabarat. Qaalluu bira moo? Mana Waaqayyo hin beektu? Har'a akkamitti fiddeeti? Daandii marraan koreen. Daandii marra fidde? Si qabee Waaqa abbaa mul'ataatu. Si qabee Waaqa abbaa mul'ataatu. Si qabee Waaqa abbaa mul'ataatu. Dhageessaniitu Gindabarati qaallichaa amma garuu utuu karaarra deemtu utuma karaarra deemtu sagalee dhageessee as gorte Waaqa abbaa mul'ataa qabee. Ammas rabbooma. Ammas rabbooma. Sagalee kee ol kaasii iyyi. Garaa ishee boqoqsite ulfa fakkeessitee oofta. Kana godhaarta kanaaf na ajjeefta. Hin maraachita. Qullaa goota. Anaanis na ajjeefta. Hin dandeessaa abbaa mul'ataa ajjeesuu? Hin dandeessaa? Ilma nama baay'ee ajjeeseeta. Nama baay'ee ajjeeftetta? Nama baay'ee ajjeefte? Nama meeqa? Hin beektu. Nama meeqa ajjeefte? Anaan na ajjeefta? Na ajjeefta? Waaw! Dhugaa Waaqa sin ajjeefta. Dhugaa Waaqayyoo moo? Na ajjeefta? Ulfa fakkeessitee garaa ishee maraachita anaan na ajjeefta. Har'a na ajjeesu dhuftee? Sitti si gorsa. Carraan keessaa. Amma gubachaa jirta. Kun abidda. Tokko. Lama. Taa'e. Galata Waaqayyoo. Haleluuyaa. Anana caalaa. Haleluuyaa. Galata galata galata. Bayyuu galata guddaa. Haleluuyaa. Kottu. Maal taate? Maal taate? Eessaa dhufte? Mootummaa siiti garuu. Mucuma biyya kanaadha? Giddaatti na Giddatti dhalatte? Ambootti heerumte. Ambootti heerumte? Maal hojjette na baatee dhufte? Hin sodaatin, hin sodaatin, hin sodaatin firii ta'i. Nu hundumtuu lammii keedha. Achitti bakka xinnoo jeequmsi na keessa ture. Kan dhalatte giddattidha, amma garuu Ambootti heerumteerta. Waggaa 14 ture. Har'a akkamitti dhufte waldaa fayyinaa? Sagalee keessa dhufte? Utuma daandii kanarra deemtu? Aaree tana si nama faana walitti bu'een. Nama duukaatti buute? Aartee moo? Bakka sagalee dhaga'een garuma keessanitti dhufe. Gooftaa beektaa? Fura'eera kanaan dura sikkoo bakkuma hin taane sana waan hin jiruuf. Gooftaa fudhattee turte kanaan dura? Garuu innis deebistee? Riyyaan qabayyuu mucaa safara kanaati guman dhirsa koo hiike achi halkan guyyaa jeequmsa ture. Bakka cinqii malee wanti gaarii hin jiru. Warra kiyyas hin dubbisu asuma ta'anii jechuudha. Manaan gaabbuudha innaan bulu ciqiciqiidha. Har'aadha isaatti himachuudhaaf gara kana dhufe. Ogguun dhufu sagalee keessanii dhaga'ee rabbii kan kun dhageessu ijoollee kiyyoo dhabe. Iyyaa kamii al takka! Kun hojii Waaqayyooti kun. Waaqni abbaa mul'ataa Waaqa isa maraachuuf daandiirra deemu waamee fayyisudha. Kanaaf amma mana qaalluu deemtee beektaa? Kanaan dura isa faana deemeera abbaa manaa kuusa. Abbaa manaa kee duukaa deemtetta? Haati isaa isatti amante deemeera. Haati abbaa manaa kee mana qaallichaatti amantii? Gindabarat biyya jedhamu. Achi dhaqeera. Maal jedhama qaallichaan? Shaanqoo moo maal jedhani? Shaanqoo jedhama. Eessa biyyi isaa? Gindabaratuma. Gindabarat. Abuunaa biyya jedhamu. Abuunaa? Hin duutaniin. Hin duutaa har'a tokko addana dhufteetti ani immoo abdis ergaa tuttuqaa dhufte waan taateef hin duutaniin. Maal si goonaan na ajjeesuuf turteti? Ani moo? Si immoo? Sin ajjeesa naan jedhaa turte? Ara xalaanni kee aduu nama na Ani fatii waliin beennu nan beektu har'uma naa agarte. Har'uma naa agarte malee waan natti aartee qabdu. Sin ajjeesa naan jedhaa turte. Naan jedhaa turte. Aduan xalaatummaadha. Xalaatu koo aduan ilma jedhanii ilmaa jedhan maqaa Yesuus Kiristoosiin. Garaan kee si dhukkuba. Akkuma ulfaa bakka. Garaan kee akkuma ulfaatii dhiitee jira. Dhiigni koo kun bakka tokko harkee hin beeku. Dhiigni kee hin dhaabatu. Hin jiru na keessa iyyuu. Hin jiru. Hin beeku. Garaan kee ulfa fakkaata. Nanan sodaa hiriyoota koo bira iyyuu haasa'uu nan sodaa bakka. Hin sodaattaa? Ulfa naan jedhu. Ulfa siin jedhu. Miti garuu. Misiraachoo. Ameen. Har'atti guyyaa haaraa si dhufe. Ameen. Waaqayyoo daandii irraa si waamee si fayyisuudhaaf si qabe. Seexanni akkasiin jedhaa ture. Tokko garaa ishee ulfa godheeni akka isheen garaan ishee ulfa godhe dhiitee deemuun godhaa siin jedhe. Lammaffaani nan ajjeesa qullaa ishee akka isheen qullaa daandii irra deemtuun godha siin jedhaa ture. Mana ishee buuseera siin jedhaa ture. Diigeera siin jedhaa ture. Garuu waaqni abbaa mul'ataa, waaqni ergamootaa, waaqni raajotaa, har'a immoo waaqni abbaa mul'ataa diina kee qabeera. Har'aa kaasee isa diigame ulfa garaa kee keessa isa jiru kana isa seexanni si ulfeessee garaa kee dhiitee jiru kana sammuun keessa isa dhukkubu jeequmsa mana kee diigamuu mana kee waaqayyo hambiseera. Bishaan dootaa kee gali ittiin dhiqadhu ittiin dhiqadhu dhugi. Har'aa kaasee waaqayyo nama haaraa si godheera. Ameen. Ifni waaqayyo si duukaa ta'eera. Waaqayyo si haa eebbisu. Dhugaa. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Ameen. Yoomuu nu jiraadha. Otoo isin hin jiraanne kottuufne mana teenya. Ameen. Baga dhufte gara naqamte. Ameen ameen. Anis deebi'een dhufa qodaa koo fide. Deebii kottu Kiristoos duukaa ta'e. Nagaan naa dhaqi.